Asham arkafuun akkam jirtu hordoftoota humni miidiyaa kun qophii addaa haala yeroo irratti daa'un dargaggoo shaaruu lukaa waliin taasifnu ta'a. Saganticha qopheessee kan isin bahu Anaa Ayyaantuu Taayyee akka xumura qophii keenyaatti nu faana tura. Ayyee dargaggoo shaaruu baga nagaan gara humni miidiyaa nagaan dhufte. Yooyyaa baga nama eeddan baga nama affeertan illee. Tolee egaa akkuma marii keenya guyyaa irraatti adabarru dargaggoo shaaruun ba'a Afrikaa keessatti dargaggoo irratti hojii gurguddaa hojjetaa akka turte quba qabna. Gruuppiin kun maali? Kaayyoon hundeeffamee fa'u? Maqaan isaa Gamtaa Barattoota Afrikaa jedhama. Gamtaan Barattoota Afrikaa dhaabbata guddaa. Bara 1972 hundeeffamee biyya Gaanaatiin hundeeffamee bara san jechuun yeroo biyyoota Afrikaa kolonii biyya dhihaa yookaan uummata adii kana jalaa yeroo isaan bayaa turanii fakkeenyaa fi bara 1963 gamtaan biyyoota Afrikaa kan hundaa'e jechuudha. Isumatti aansee sochiin barattootaa hin beekamne yeroo isaan sochiin barattootaa adda addaa tureera. Sanumarraa garaagarummaa waggaa 9tiin gamtaan barattoota Afrikaa kun hundaa'e. Kaayyoon gamtaa kanaa inni guddaan mirga barattootaa eeguu, eegsisuu, faayidaalee barattootaa, waan barattooti keessattuu dhaabbilee barnoota olaanoo keessatti, yuunivarsiitii keessatti isa kanarra jechuu dhaabbati kun isa kanarratti hojjataa. Irra guddaan isaa mirga barattootaa eeguu irratti xiyyeeffata. Mirga barattootaatiif falmuu irratti xiyyeeffata. Barnoota qulqullina qabu barattootaaf akka kennamu, yuunivarsiitii keessa nagaan akka jiraatu, barattoonni immoo nagaan mana barumsaa isaanii deemanii akka isaan galanu waa akkan akkanaa kanarratti xiyyeeffata. Inni sun ammoo babal'atee argite Afrikaan tun badhoo waan ta'eef babal'atee biyyoota akka dhuunfaa isaaniitiin miseensa dhaabbata kanaa turanii biyyoota sanirratti aansee ammoo riijinii baha Afrikaa, lixa Afrikaa, kibba Afrikaa, kaaba Afrikaa, giddugala Afrikaa kallattii kana qooddamee sababilleen biyyitu ardiin tun baay'ee badhoo waan ta'eef karaa kanaan biyyoota 12, 15, 16, 10 illee kan jiranu akkanaan akka naannoo isaanii yookaan riijinii isaanii saniin gurmaamanii gamtaa mataa isaa jala hundeeffatanii qabanii jechuudha. Isa guddaa kana jala jira jechuudha. Inni kun ammoo lixa Afrikaa gubbaa akka malee cimaa, kibba Afrikaa illee cimaa. Kibba Afrikaa jechuun biyyoota Sawusterna Afrikaan jedhaman biyyoota 10 olii, Westerna Afrikaa illee akkuma sanii ciccimanii as jalatti hojjetanii. Baha Afrikaa ammoo akkasitti gurmaamanii adoomteenii fakkeenyaa fi gamtaan barattoota Itoophiyaa, gamtaan barattoota Keeniyaa, Ugaandaa, Tanzaaniyaa maaniin kun akkasiin qeenxeetiin as jala hirmaataa ture jechuudha. Nuti caarraa arganne gamtaa barattoota yuunivarsiitii Arsii pirezidentii barattootaa ture. Achumarraan gamtaa barattoota Itoophiyaa kan jedhamu jira. Achi keessa hirmaataa ture. Caarruma kana fayyadannee akkaama biyyoota naannoo riijiniin biraa hundeeffatte sanitti baha Afrikaa gara tokkoof finnee jechuudha. Biyyoota 12 gara tokkoof finnee achi keessatti ammoo barreessaa ture. Barreessaa dhaabbatichaa haga maal almoost amma biyya sanii waan ba'eef ofirraa dabarsee namni biraa jechuudha. Waggaa 4 termii kan fixanne garuu itti deemaa jira jechuudha. Akkanaan baha Afrikaa sunillee hundaa'ee kaayyoon guddaan kama waliigalatti All Africa Student Union jedhamu yookaan gamtaan barattoota Afrikaa qabu sanii akkaataa inni irra caalatti hojiirra ooluu danda'u yookaan effectively barattoota isarraa fayyadamuu danda'anutti riijiniin qooduun kan barbaachise achi keessatti akkasitti gahee keenya bahaa turre jechuudha. Ayyee tolee galatoomii ulfaadhu. Egaa haala gara biyya keenyaatti gaafa deebinu mee ati akka dargaggoo Oromoo tokkotti haalli siyaasaa Oromiyaa yeroo ammaa maal sitti fakkaata? Akkamiin hubatta? Galatoomii dargaggeessa yennaa teetu. Dargaggeessa teetee ammoo yennaa sochii qabaatti, yennaa sochootu teete. Keessattuu haali siyaasa biyya sanii akka malee nama yaaddessaa. Ancaarraa argadhee biyyoota Afrikaa kana hedduu deemeera. Baha, kibba, lixa hedduu deemee ilaalee jira. Akkasuma biyyoota biraallee ilaalee jira. Haala biyyoota sun keessa jiranu, guddina ariifachiisaa isaan keessa jiranu, dargaggoon akkamitti qindoomanii hojjataa akka jiranu,
diinagdee mataa isaanii akkamitti ijaaraa akka jiranu, barnootaan akkamitti of guddisaa akka jiranu yennaa laaltu, yennaa ammoo isa laaltee deebitee ka biyya keenyaa laaltu, biyya keenyatti ammoo faallaa saniin dargaggoon ka mana hidhaati shamu, ka barnootarraa ari'amu, ka siyaasaa fi sodaa siyaasaa, akka sodaa siyaasaa ta'etti yaadi isaa ka hin dhageenye, mirga ka hin qabne, dubbatuu ka hin dandeenye, sadarkaa sanitti argitee hoji dhabaa rakkata biyya Itoophiyaa kana keessa jechuudha. Innaa kana laaltu si yaaddessa haali biyya sanii achirralli darree gara Oromootii gadi buutee yennaa laaltu siyaasa Oromoo akkamiin laalta kanaan jettee fi an akka kiyyatti akka nama tokkootti akka nama dhuunfaatitti sodaa guddaa qabaa siyaasa Oromoo akka durii sanii mootii fakkeenyaa fi yeroo sirna wayyaanee san kuffisiisaaf qabsawaa turre 2016-17 2014 irraa kaasee tokkummaa jiraa yennaa lixatti rakkoo uumamu kibbarraa uummati waan sanii tokkummaan falmataa jechuun nama tokkoon hin turre amma qoqqoodamiinsa jira addatti keessattuu sirni amma jiru kuni defied in the rule addaan qoqqoodee Oromoo kutaan qoqqoodee gandaan qoqqoodee yennaa Wallaggi bo'oo warri kun ta'ee Da'ataayyoo Gujiin bo'oo warri kun ta'ee Da'ataayyoo Harargeen bo'oo warri kun ta'ee Da'ataa akkasitti argitee humna Oromoo kana cabsanii Oromoon akka tokkummaan falmatuu hin taane keessattuu piroojektii waggoota darban ture kun akkasitti waan turee fi akka malee na yaaddessaa jechuudha. Uummati Oromoo kun rakkoo kana jalaa waan amma diigama dhiibbaa guddaa amma irra ta'e kana jalaa deebi'ee tokkummaan gaaddis tokko jalatti akkamiin falmatee yookaan ammoo waan barbaadu dhiibbaa isarra gahu akkamiin ittisuu danda'a. Dhaabe Oromoo qoqqoodamee jira. Hayyoota Oromoo, beektota Oromoo wal qoqqoodanii jiranii, wal dhaga'uun hin jiru, wal bakka isaanii wanni gaarii hin mul'atu, walitti duula hin jiru. Kun ammoo uummata keenyaaf gaagaama guddaa, hawaasa keenya gara barbaannutti gadi fidiisaaf, Oromiyaa boru, Oromiyaa barbaannu jaarratiisaa fi kun gaagaama guddaa waan ta'eef yeroo kamiyyuu caalaa akka kiyyatti yennaa siyaasa Oromoo sun akka malee na yaaddessu keessa jira. Siyaasa keenya, siyaasa Oromoo akkasuma siyaasa biyya kamiillee na yaaddessu keessa jira jechuudha. Okay, galatoomi. Ati akka dargaggoo Oromoo tokkooti. Yeroo ammaa kanatti marii nageenyaa waraana bilisummaa Oromoo fi akkasumallee mootummaa Itoophiyaa gidduu gaggeeffamaa jiru kana araara yaalii godhamaa jiru kanatti mee akkamiin ilaaltaati gama keetiin? Galatoomi. Walumaa galatti nagaa araarri nagaaf. Akka nagaan dhufuuf araarri godhamu gaarii nagaa barbaanna. Nagaan gaariidha. Nagayii murteessaa. Uummata keenya akka malee rakkoontu keessa dabarsee keessattuu waldhabdee waraana bilisummaa Oromootii fi waraana mootummaa ittiin jedhu kana keessa walakkaa kanatti uummati baay'ee miidhame. Wallagga keessatti waan dubbatuu hin dandeenye baay'ee ta'ee Gujii keessatti akkasanii Oromiyaa bal'oo kutaa garaagaraa keessatti akkasanii uummati nagaa dheebotee jira. Bayanii galuun dhugaadhuma siin jedhaa naannoo Gujiitti waan sirrii beeku filosii kaase nagaan bayanii galuun yaaddoo ta'ee jira jechuudha. Haati takka yennaa baate galamuun galu jechuudha. Bayanii achii hedduu jira. Akka malee wal xaxa'a. Isa kana furiisaa fi sochiin nagaa akka godhamu keessattuu waraana bilisummaa Oromootiif mootummaa Itoophiyaa walakkaatti sochiin nagaa godhame kan jajjabeeffamu akka malee kan jajjabeeffamu gaarii jedha. Garuu nagaan kun akkamitti dhufaa? Dhugumatti mootummaa Itoophiyaa kun nagaa barbaade yookaan qaamni waliin mari'ataa kun hundinuu dhugumatti nagaa barbaadaa jira waan jiru akka kiyyaa yaaddoo qaba jechuudha. Fakkeenyaaf mul'istuun nagaa haga ammaa hin jiru. Wayyaanee waliin mari'achuun duratti namoota isaanii kan hidhame hiikan. Fakkeenyaaf akka sabaatti nagaa fayyinaa fudhatte nagaadhaan marii keenya furanna jedhanii achuma akka waan san labsanii namoota akka mana hidhaatii bahu godhamee jechuudha. Abaaboo yookiin wabaa waliin ka ta'aa jiru kuni nagaa mariin nagaa deddeemaa jira. Garuu maqaa kanaan gandarraa kaasee haga Oromiyaatti haga federaalaatitti namoonni kumaatami mana hidhaachiisan. Mana hidhaati kumaatami haga harka edanaa kanaan mana hidhaati dararamaa jiranii jechuudha. Nagaa kanaan mari'achuun duratti aduu akka kiyyaati akka yaada kiyyaati tokkoffaa hoogganoonni waraanaa gama lachuu marii kan mari'achuun dura tokko waraanaa dhaabuu qabanii lammaffaa ammoo hidhamtoota siyaasaa kun bayanii mul'istuu wanni nagaa waliin mari'achaa jiraachuu wanni mul'isaa wayii mul'istuun jiraatuu qabaa. Isa kanarraa sodaa qabaa. Lammaffaa immoo mootummaa abbaa nagayaaf godhee, abbaa araaraaf godhee, garibadheessaaf godhee ayyannaa inni dhiyaatudha garraa jechuudha. Dhuguma mootummaan garibadheessa, dhuguma nagaa araara barbaada. Yoo kana barbaadu waggaa shanii maalirratu?
irrede debe yamich akka godet irrede debe motumman qan to kochi qof naga ka barbaadu yenna ne te mudatu mudata in kun ammo akka kiyatti addentu na futu jechu because amma dengata chim marata do marira jilanu khalesa kawatta ammo droni robsani ummata mi dala ne jechu kun yaaddona ta jechu wonu kun yaaddona ta ta araari nagaan bakka dhugumatti bakka haqi hin jirre nagee hin jiru jedhan. Kanaafi kana kanarratti ilaallachuu qaban keessattuu amma faarsitee bultoonni gama mootummaatiin akkana akkasii waliin marachuun qabnu maratuu qabnaa tokko eegi maratuun barbaachise dhugaatti rikoginaayizdi wal godhanii dhugaatti kabajaa walii kennanii namni kun Oromoodha Oromoo wal akkatti mariin deemaa jira ilaasha garaagaraa qabaatu malee akka obbolummaatitti dhugaa walii kennanii dhugaa qaban sanirratti ammoo haqa walii kennanii haqaan dhugaan garaan mariin dhufuu qaba malee hucuccuullaan dhiibbaan galtammoon galtanuun mootummaan kana godhuu danda'a mootummaan garaa badhatee akkana godhe wanni jedhu sun araara kana balleessuu dandeetti diiguu dandeetti kanallee sodaa qaba. Gama kaaniin ammoo waraanii akka hagamitti waan kana ajaja fudhatee waan kana nagaa raawwatu waan danda'allee waan jedhu sodaa qaba. Hundumaafuu nageenya Oromiyaa ta'uuti akka nama tokkootti nagaa bu'iisaa deemutti hin gammadaa jechuudha. Tolee galatoomii ulfaaddu. Egaa gara dhimma hundeeffama godinaalee aaraa waliin qabatee komiin rakkoon godina Gujii keessatti uumamee jira. Rakkinni kun maaliif ka'ee dhimmi kun erga jalqabdee gara ji'a sadiif deemti amma yeroo ammaa kanatti furmaanni maaliif ittiin godhamee jira mee kanarratti ibsa bal'aa nuuf laatu. Wanni kun jalqabumarraayyuu ji'a sadiin dura caaseffame godinaa haaraan kun kabeessifame mootummaan naannoo Oromiyaa godinaa haaraa hundeessa godin 21ffaa. Godina Boorana bahaa jiru akka hundeessetti labsii godhee achi ammoo gaafa godinni sun hundaa'u godina sun bakki inni itti hundaa'e fakkeenya magaalaa Nageelleeti. Nageelle duraan godina Gujii turte waggaa 21 ol lafa teessoo godina Gujii turte. Adoo uummata hin mari'achiisin, adoo hawaasa naannoo hin mari'achiisin, seera argitee godinni ittiin bahu adoo eegin. Akka seeraatti godinni tokko yennaa bahu godinni duraan ture achuma ture godinni haaree irraa bahaa jechuudha. Seera san cassanii. Deemaa achi ka'aa guuradhaa godin keessa adoolat deebi'ee jira jedhanii ajaja fooddaan yookaan ammoo miidiyaa hawaasaatiin dabarsanii karaa saniin kadhageenne uummati mufatee nuun mari'achiinne nuti keessa hin jirru akkam adoo nuun jiraatiin godina keenya nurraa diiganii godina keenya nurraa fuudhanii wanni jedhuun mormii hin ture mormii sanirratti lubbuu haga namaa furi olii darree jira namootis baay'ee hidhamaa turanii. Sababa kanaa wal qabsiisee mormii guddaa ture jechuudha. Haga guyyaa dhaati Gujiin guutummaatti godina kenna masaa hin fudhanne sababa Gujiin fudhatudha. Beefillee tokkoffaa lafa qottuma Gujiiti lafa amma godina san jala jirtu lafa qottuma Gujiiti gara biraatiin ammoo godina Gujii turte teessuma handhuura Gujii turte lafa kanaa ta'u uummata kana hin mari'achiisin fuudhanii godini Booranaa kennanii argite wanni kunillee Gujii mufachiiseera. Lammaffaa ammoo gaafa godinni sun kenname jedhame irraa kaasee uummati Booranaa waan maqaa Gujii. Qaba fakkeenyaa fi tappeellaa Gujii achi keessaa caccabsuu borroo biiroon duuba namni godhatu borroo waa aadaa Gujii mul'isaa kan achi keessaa balleessuu gaafiteennan nuu deebi'an riyaakshiniin gama saniin turelleen gaariin turre haa ta'uuti ammoo uummati Gujii tasgabbaa'ee Booranaaf Gujii jechuun obboleeyyaa adda baacheeyyuu hin beektu bifa seera qabeessaan gaafisaa gaafataa ture jechuudha mootummaa naannoo gaafataa ture. Wadhabdee yookaan hammeenna tarkaanfilee garaagaraa adoon fudhatiin gaafii isaa gara mootummaatti deebisee gaafataa ture mootummaan gaafisaniif haga guyyaa dhaatitti deebii gahaa hin kennine ifiyyuu darree yennaa inni aangoo xiyyaa murteesse fakkeenyaaf pirezidaantii mootummaa naannoo Oromiyaa Shimallis aangoo xiyyaa murteesse aangoo xiyyaa kennee jira maanii jedhee yennaa inni akkas dhaatatu dhageema. Waluma gala wanni kun maaniif yaaddame waan jedhu irratti xiqqoo sii kaasee gabaafadha. Tokko. Misoomaaf yaaddame jedhamee yeroo wanni sun ka'u ture misoomi mooyyalee fi baalee walitti hidhu yookaan lafti tun kaartaa lafa sanii yennaa laatte dhugumatti misoomaaf adoo yaaddame mooyyalee fi baalee akkamiin karaa kamiin walitti hidhuu danda'an. Gara biraatiin ammoo uummati godina kana Nageelle jala akka buluuf kenname keessaa tokko aanaa areeroo yennaa fudhanne godina Booranaa jala yaaballa dhufanii bulee horaa dhufanii hawaasaa dhufanii
nageele dhufanii jechuudha. Lafa deemsa guyyaa tokkoo jechuudha. Karaa uummata kana walitti fiduu hin jiru jechuudha. So kun dhuguma akkana inni ilaaltu misooma yaadameeti mooti. Misooma yaadamee adoon ta'e ajandaa biraati. Inni biraa daangaa eeguuf jedha. Oromiyaan daangaa isii irra guddaan cabaa kan jiru mooyyalee guutumatti mooyyalee Oromoo sadarkaa harkaa baatu jirti. Daangaa eeguu adoo barbaachise godinni kan nu barbaachisu naannoo sanfa ture jechuudha. Achi irratti godinni nu barbaachisa karrayyuurra fa'a godinni nu barbaachisa sila amaarti akka lafa san seentee fudhanne yookaan wallagga farratti argite guyyaa guyyaan nu mataa kan jiru kanarra hundi addaa nu barbaachisa malee lafa nagaa hagam beekutti daangaa lafa sanii karaa inni ittiin dhiibamillee hin jiru jiraatulleeni argite ifirraa tokkummaan gujii fi booranni ta'e. Akka lafa san daangaa isa eegatu godhuu malee gosa tokkorraa fuudhanii gosa biraatiin kennanii daangaa eegisa jechuun akka waan gujii achi keessaa gahee daangaa eeguu hin qabnetti ilaalama waan ta'eef kunillee karaa kanaan fudhatama hin qabu. Inni biraa immoo jalqabuma irraayyuu akkaataa godinni sun ittiin caaseffame seera keessa deemnee yenna ilaallee godina baasuu kan danda'u caffee mani marii baasuu hin danda'u seerarra jira. Ammalleen ammoo maqaa godina saniillee moggaafatuu qaqqabu uummata gaafii uummataa misoomaaf yoo ta'e gaafii uummataa ta'uu qaba. Gaafii uummataati mooti kun sanii mootummaa ammaa yaadee uummata kana walta buusuu yaadeeti jechuudha. Aadaa uummata kanaa cabsee madda olaabu baalee jala jirti lafa san fuudhanii garaa deessuu arsii fi uummata booranaa walitti buusuu ammoo gujiirraa lafa gujii kutanii gadi deebitanii maqaa booranaatti kennuun gujii fi boorana walitti buusuu wadhakkaa kana mootummaa uummata kana walitti buusee dudda walitti galchee. Faayidaa siyaasaa adda addaa achi keessaa argachuu. Maan jedhanii godina shaneerraa fuunee mootummaa kenninee jedhan kan jechuun fakkeenya gujiin shanee ta'ee booranni mootummaa akka ta'e booranni mootummaa mutii gujiilleen shanee mutii uummata dhaabi siyaasaa dhaaba siyaasaati. So kana jechuun maan agarsiisa waltana quufi achi keessatti wanni yaadame waan jiruufi uummati keenya bifa tasgabbiitiin gama lachuuyyuu akka nama tokkootiif akka sharuutitti fakkeenyaaf sochii gara hojiitiin jirullee keessa jira. Sirrii mooti jedhee amana waan ta'eefi mootummaa adoo kennellee uummata sun waliin jiraata jechuudha. Mootummaan godina kennee deemuu danda'a uummata sun garuu waliin jiraata. Walii galuu qaba. Walii galtee waan san waa argate waliin dhabee waan dhabee waliin dhabee waa argate walii argatuu qaba malee akkas miiccaan ta'uu hin qabu jedhee amana caaseffama godinaa sanii hin mormaa jechuudha. Galata. Tole yeroo ammaa kanatti yeroo itti Oromiyaa keessatti nageenyi barbaachisaa. Jedhanii namoota akkasitti araarri godhamaa jiru kanatti xiqqoo yeroo godinni boorannaaf gujii gidduutti rakkoon kun mudatu Oromiyaadhaaf yaaddoon taatu dubbiin kun akkamiin ilaaltaati? Dhugaatti dubbiin kun dubbii Oromiyaa diiguullee yennaa isiin fakkaattu jira jechuudha. Ofii kiyyaa yennaa ta'ee yaadu. Fakkeenyaaf amma uummati gujii yennaa fudhatte mufii guddaa keessa jira jechuudha. Oromoo kaan gammachiisanii Oromoo kaan gaddisiisu. Lafti sun naqeelle yoo boorana jala galte gondaree jala galte moo maqalee galte jedhanii namni gaafata hin jira jechuudha. Yoo gaafa gujii jala bulte sidaamoo jala bulte gaafa gujii jala jirtu. No akkasii moti jechuudha. Ilaalcha akkasii ta'a adoomte Oromoon obboleeyyanii lafti Oromoo adda qabu hin jiru Oromoon lafa hundumaa waliin qaba garuu sirna bulchiisa. Gadaa innaa fudhatte amma gujiin haganaa sadii gadaa sadiin bulaa jechuun hokkuu uraa gaafimaatti. Amma lafti sun quttuma hokkuuti. Hokkuun lafa san keessa godaanaa, lafa san keessa qubataa. Lafti sunillee hokku isaa himanti jechuudha. Uraagaan gadaa uraagaa dhaqee lafa sanirra murtee hin kennu. Akka bulu jira jechuudha. Eenyuun bulti gadaasaniin bulti gadaasaniin murtee kennaa jechuudha. Kana jechuun lafti gujiin keessa jiru gujumaa himattu wayyaa jechuudha. Yoo ammoo booranallee waliin buluun kan barbaachisan godina hunda deebisanii maqaa booranaa kennuufi danda'a. Daas hin maatiru yookaan maqaa gujii kennuufi danda'a. Garuu bifa uummati fedhe uummati jaallateetiin ta'uu qaba malee akkanaan ta'uu hin qabu. Oromiyaaf yaaddoo. Argitee amma karaa adda addaatiin naannoo uuman nafa jedhanii mootummaan kun amma maan godhaa naannoo fasanii kennina kallattii garagaraatiin yennaa inni argitee uummata Oromiyaa cassanii bituu difaayi dandiruul kan gafanneen kun karaa kanaa itti milkaa'u. Uummata Oromoo kun bayee yoo wal fite Oromoon bayee yoo wal fite gurra hamaadha. Gaafa kana ammoo mataa adda qabachuun dhufa tokkummaan hin dhabama. Oromoo walii birmatuu hin dhabama waan ta'eef wanni kun akka malee Oromiyaaf yaaddessaa waan ta'eef an akka kiyyatti namoonni Oromoo ogeeyyii Oromoo hayyoota Oromoo dhimma kana keessatti adoo qooda fudhatanii uummati kun gama hundaanuu dhugaa jiru hubatanii uummata kanallee akka ifirra dhaabatullee godhanii adoo mari'achiisanillee adoo dhugaa lafa jirullee dhaganii dansa waan jedhu kaasuu barbaada. Tolee gaatuma as keessaan bahinii dhimma keenya dhimma guddina gojiidhaa fi kan booranaa keessaatu hin bahinii jechuudha. Fakkeenyaaf amma booranii fi gujiin kun obbolaadha.
imni kara gada yokin kara jarsuma mali furamu abatte galatomi kamma kaach kana raina sika rakon nagelle rat rakotore qaraichu nagelle borani nagelle borana eda gujin nagelle jeda asindura barakuma la mafkurani afur barakuma la makura huri gujif borani wala elu buhet nundare erte chuma gala nagelle ditti dubbin kunin furamin borani magala nagelle taborana jere odoni gafi kana dite fal mata jiru ujina mo magali kun magala oromoti arsifi guji borana makati bafate sanafi magagosto koti yamamu inkabdu jedani ado falmi kana kese jiranu rakon kuma lama fijature sun ado inni hin furamini argite inni kun dalate jechu inni kun dalate tokofa kun le wansanif kaumsate jira lama fa godinni akuma seerati godinni duranture achuma turuka godin wagadi dami tokote achture godin haram bawu yenna barbaachise ka bawu qabu godin haram su irrabaye argite haduranju achite irrabaye mu qaba male godin guji bukki sun su akamale guji arse jiraachu ado ummate marachisin ado ummata kanalle woli hasain guya tokko chankani tofi dagarti raachu tofi ummata kanala garsiisa godina san kai adde tanade atachi si jijirre raachu achira inna lalte godin guji thesu misa magala adola redde mo inka guji kes magala kin jiru hagam tofi bakka himbenne to godin su akandi de mochu ummata kan hagam aka motumman tofate dagarsiisa enne kuni oromiya kana kesatti oromon gadan bulti gadan deme latti gosan bulti jechu lafa wallaga kesa jirtu wallaga man bulcha lafa rage kesa jirtu harar guma bulcha echun bulcha echun ango qabate bulcha godina bulcha ana te adonteini makuma worasani tiya matti jechu akumsani bifo fakkatuni laftu guji kesa jirtu len sirni bulchi sisileni kama guji ti jechu kana echun argite kama oromoti jechu guji oromo modenu ndendenu kama oromoti isan jalab bulti yechu yo ammo dufani fudani fakkena fa amma lafa guji irqubatu kana fakkena dufani lafa guji irqubatu murani borana lafa borana yechu boran goro yechu fakkena lafa goro san guji irqubata yechu dufani ka borana kenna nu tere sirrinta yechu mari fakkena fa sindura laftu mangu jitu boranu ma yama ma tufte ba ze wolta dufeny ummata ko wolin kaburra fakate yechu borana yama ma tufte sirnota sindura ke sunilleni wa ammata isa gab sirnota dufatu reko hundinu aka ummata ta yutti moti yechu mal golani gosatan fudani gosata aka sin bitu godu gosatan immatanani gosatan dibu hori irra guru sirnota sindura darsina sirna aftanya ke se yechu woni kunille ngarana ma ke se yechu fakkena fa mohuri aka kota kenna enna san kara borana ti fayamte amar de enna shi rafta hurte jiraju sirna gode garu orfa mulle de mun qabu so kana mali fi si kase wonne kana ku e gata mu qaba ife gatu qaba ichu fakkena madda wala bu enna fudatte du gadu madubati safi lafa sina oromo famitu yu madda wala bu ammo bale enna magado tu madda wala ngut samosiru fa ichu acci jala bawo donte acci jala jabatu qabdi ahda gadalle wulitta nattaycho magadalle wulitta timawan kana ke sirni gadalle hinda wam sirni gadalle hintu kama wante evi kara kanani rakofi di abotin gada furun dande tu fati jettevi tugada batavi dimmi kun kesa tu worani blisuma oromo guji ke sawan jiruvi irra cala motu man guji da dafsi sufi guji caf sufi lafota amal buda lafta maba en tole lafal budati guji lafta sunti akan jenne bargite bifa halo bayi satin kene shimallis afa ifitin godina shane rafone motu makene ne ju kana ma nagar sisa ummata kana mi do fi karo fatame wa ngoda ne jenne fudanda no da aka nama guji to kollaje ju kana qofa don teni abotin gada wa kana furuga du fakena abaga da kuraja arse ata kuma lama kuda saddeti wa dimmo rana guji shane ورانا ما بدا بوسونا جيروسوني ورانا بلسوم ما غوجيت مالي ورانا بلسوم ما ورموتي جدا فاي ساعتي جدا وان كانت دبلج موتوما ابوتي غدا سنه لف يدمي ارغيته سياسات بيجر امركته سياسه حجته مجرا جچو افا ايفيتي اسينغافا ورانا بلسوم ما ورموغال ورقي كنيف بيتا باركم لما قول سديتي وان صفا ما جارتي كاسا تور بركه اس ورانا ورقي كنتني في ميشا بيچ سيتني لايك ارغيته وان بوني سياسه جچو دوبسي كجو نودي غوجي وني ارت توكو اسا كانا جچو
duuba waan jiru saniin aarse akka morkaatitti akka giddeessaatitti akka dirqamaatitti uummata kanarraa fuudhuun uummata kana aarse malee uummati jibba booranaan qabu. Haa ta'u jibba hiriira gujiin bahe keessatti booranni obboleessa kiyyaa shimallisi diina keenna mootummaan diina keenna jedhanii hiriira gujiin bahe baay'ee isaa yennaa ilaalle jibbansa qabaateeti. Inni biraa magaalaa gujii amma baafatee magaalaa nageesso jedhamu nageellirraa baafatee gujiin kaamma sii kaasa waan kanaa. Horiitti baafata jiru jira. Maaliif baafata? Tokko nageelle keessatti taappeellaa maqaa gujii qabu caccassanii waa eenyummaa gujii mul'isa. Fakkeenyaaf akkuma hangafti biiroo keessa waan jiru hunda guuranii gubanii balleessanii waan maqaa gujii qaba. Ati lafa maqaa keetti keessaa guban lafa maqaa keetti taappeellaa irraa caccassan maan jettee itti baatee daldalatta? Maan jettee itti baatee naggaadatta? Haqa jira naan dhaddee tana jechuu hin ta'u jechuu waan akkanaa kun. So saniif aariin kunillee even gaafawwan kun teetee iyyuu. Guyyaa tokko tarkaanfii gara booranaatiin tarkaanfanne gujiin jechuun garuma mootummaatti deeme waan ta'eef gujii kana aarse malee jibba booranaa yookaan booranarraa jibbeetii mootii gujiif booran adda beekuyyuu hin dandeettu waan mootummaa assaamentii mootummaa uummata kanaa kenne keessa rakkata jirra jechuun gabaabinumatti jechuun shimallee si kenne mootummaa keessallee galata. Egaa dargaggoo shuuraa dhumarratti dargaggootaaf dhaamsa akkamii qabdaa dargaggoo Oromoof? Tokko. Waan irraa haasofni irraa kaasee sochiilee dhaqa Afrikaatti jiru kamuu Oromoo adda durummaa akka hirmaatu. Ijoolleen dargaggoo Oromoo caarraa akka qabaatu. International exposure. Sagalee uummata keessatti ta'ee isaaf baay'ee si fayyada waan ta'eef. Nuti amma karaa kanaan Human Rights Watch, Amnesty International, qaamota baay'ee irratti goone dabalatee rakkoo Oromoo keessa jirtu yeroo adda addaatti dantaatti baane irraa jechuudha. So tokko karaa kana exposure bal'ifatta, neetoorkii hedeeffatta, hariiroo keetiin hedeeffatta waan ta'eef sochiilee akkasii keessatti dargaggoo Oromoo kana hirmaattu jedha. Lammaffaa dargaggoo Oromoo siyaasa keessatti sagalee ishee dhagahamuu qaba. Dhiibbaa goonuuti. Siyaasa Oromoo amma deemaa jiru kana nagaa amma buyyisaa deemu kanallee gahee kennaa baanu waan jedhuudhaan isa dabarsaa qaamota immoo. Waan kanarratti mari'ata jiran nagaa dhugaa haa fidanu qara haqi haa jiraatuuti. Kanaan malee kan dubbatu lafa haqi hin jirre nageen jiru jechuudha. Irra dibaa if kukkuleessaa siyaasaa if kukkuleessaa Oromoollee fayyadu warra waan kana kukkullee dhumarra badiidha waan ta'eefi haqaan akka geggeessanu namoota kanallee dhaansa godha. Inni biraa immoo rakkoo amma gujiif boorana wal akka dhalate kana Oromoollee haa laaluuti yaamicha godhaa fi haa laaluuti. Nuutilleeni ijoolleen gujii fi booranaalleeni haa tasgabboonnuuti miiraan deemuu keessaa baanee dubbii kana dhaabachiinni haa laalluuti. Oromiyaa ol taqannaa lafa badhoo ol taqannaa haqa gujii maaniif gujiin nu jibba callaan jedhina maan rakkateera gujii wanni kun aadaa kennante aadaa nuu kennante karaa nuu kennante gadaan gujii madi xiqqaan gujii madi guddaan gujii madi waan warri siyaasaa dhiinye. Bifa saniin deebine haa yaannuuti waan jedhu akka waliigalaatti dhaamuu barbaada atillee waan naaffeertee fi guddaa ulfaadhu wayyamsiin jedha galatamu. Egaan daawwattoota Oromi Miidiyaa sagantaa nuti haala yeroo irratti hundaa'uun dargaggoo Shaaruu Lukaa waliin geggeessine kanarraa kana fakkaata. Torban sagantaa biraan amma walitti deebinutti nagaan tura.